Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya, akkam jirtanii? Bakka jirtan nageenyi si wajjin haa jiraatu. Guyyaa har'aa maal qabannee dhufnee jirra? Kunoo Ayyuu wajjin deebinee dhufnee jirra jechuudha. Yaman turee, Yaman dhaqee Sanaa keessa mucaa ofii mucallee barbaadee dhabee gaddeebi'ee amma kunoo dhufee Adaamaa jira, Ayyuu wajjin jira jechuudha. Yoo an dhabe jedhee achi viidiyoos dalageetiin achas dhufu, Sumayyaan na amanuu diddee, hin kijibdaa, ofii kiyyaa dhaqee barbaaduu qaba jetteetiniin kaatee deemte. Yaman Sanaa jirti jechuudha. Viidiyoo argitanii jirtan kan isin maxxansite Hawwaa fa'aa wajjin jirti jechuudha. Hawwaa fa'aa wajjin hoteela keessa teettetiniin xibsiifaa dalagataa waa nyaatatiin jiran jechuudha. Deemuu qaba jechuudha gara Yaman Sanaa, anis deemeet dirqa barbaaduu qaba jechuudha. Guyyaa 15 irraa eegalee torbe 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 torbe, hoo ishiin Yaman jiraatte, Yaman hoo ishiin kottu sin jette deemuu qabda, jiru keetiitti taphachuu qabdaati. Ishiin bara jiru keetiitti taphachaa jirti. Ati si galaan jiru akka qubbaatti akkanatti sitti taphachaa jirti. Akkamitti adda? Maal godhare amma? Yeroo lolaa, biyya lolaa kana keessa qabattee, daa'imman qabattee achi deebitee achi deemte jechuudha. Sayid. Sumayyaan Jamiila fi ati kallee yoon viidiyoo irratti xiqqoo arguuf obsaa jira malee, anis dhaqee inni dhabee, mucaa ofii mucaa silaa barbaadee deemnee inni maramarsiisee fidallee maali jedhee barbaadaa tures hin agarre jechuudha. Namoota hedduullee naa wajjin xaaranii jiran asii barbaacha irratti jechuudha. Kanaafuu homaa gochuu hin danda'u jechuudha. Sayid. Ammas deemeetiin achitti Yaman Sanaatti achi deemuu qaba jechuudha. Dhugaan sin jedha Sayid. Baay'ee baay'ee anna aarsaa jirta. As nagahi. Amma as nagahi. Homaa gochuu hin danda'u kaayyuu, maal godhare? Wanti godhu tokkos hin Baay'ee jiru. baay'ifatte. Dhugaa Rabbi sin jedha. Wanti godhu tokkos hin jiru. Wayi. Wanti godhu tokko illee hin jiru. Amma raacii hin qabu. Akka Kana daa'ima qofa. Asii achi. Asii achi. Gaafa Yaman Yaman. Yaman amma torbee torbee deddeebi'aa jira. Jidduu kanatti namni kun maal ta'a jettee yaaddu? Maal godhare ayyuu? Amma raacii dhabee homa godhu wallaalee, homa ta'u wallaalee jechuudha, homa godhu dhabee. Yaada kee. Kanaafuu homaa gochuu hin danda'u. Ammas viidiyoo dheeraa asirratti haasa'uu hin dhufne, taabee isiniif kan dabalu ta'e jechuudha. Hanganumaanuu wajjin tura isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyuullee asumatti nagaatti isin jechuu fi gara Yaman Sanaa achi deebi'uu deema jechuudha illee. Deem, karaa gaarii si godha. Akkuma argitan deebi'ee dhufee jira jechuudha. Kophaa kiyyatti kutaa biraa keessa taa'eetiniin viidiyoo isin waraabuu jira. Ifalleen tolchee jiru. Kun viidiyoon qulqullina hin qabaatin. Ifa mana godha. Ring light xiqqishu takka fayyadamu jira. Akkasi. Akkuma argitan Ayyuu wajjin viidiyoo dheeraa hin waraabne. Sababbiin waraabuu dhabne illee maaliif kan jettan taate, akka dhufeen nagaan argannee hirriba hin rafne, hedduu wal jeequ jirraa Ayyuu wajjillee jechuudha. Sababbiinis isillee akkuma argitan TikTok irratti rifeensa isii kana dheeraa kana shaashan baagooti jechuudha. Rifeensa dheeraa bareedaa qabdi, maashaallah, garuu irratti dabalattee human hair san ka Hindii san birrii Itoophiyaa 40,000 wayi, 50,000 kuma jijjiiraa bitti jedhani. Isa sana akkana asin gootu, akkana asin gootu, gama manarra gidaarra isin qixxeen bulkeetti irraa jigaa gara irraa jisti isin jedha. Kanaan durallee isin mul'isee ture. Waa hundaafuu ijoollummaadha, yeroo isiitti taa tolu. Ansanii miti, garuu ka TikTok irratti qullaa faffacaastu sanii fi ka kofoon deddeemtu ganda keessa santu na aarsaa jira. Qullaa deemti, maaliif akkana taate? Amma akkana deemti taate, amma jaartii tiyyaa. Seera suuta suutaan waa'ee amantiillee baratu jirta. Aga danda'uun si barsiisu jira. Onlaayinittis maali maali. Kanaafuu jennaan ani amantii kiyyaayyuu hin jijjiirre, si kijibu jira. Onnee keessaan jijjiirre, an kiristaana jette. Waan jijjiirre iyyuu hin qabu, ani kiristaanuma jette jechuudha. Sababbiinis yoo as jiraatte, yoo akka jaarsaa na wajjin teette na gaafatu mirga qabda. Ati amma akka jaarsaa osoo hin ta'in akka jaartii na laalutti hin jirtu. Akka waan haarisa yookaan immoo eegduu gibbii zabanyaa wayiititti na laalu jirta. Mana keessa na keettee bakka feete kaatee sa'a barbaadde na biraa deemtee, sa'a barbaadde na dhufta. Ani baaxaa qawwee isheedhaan an jette. Baaxaa qawwee isheen kun maal afaan Oromootiin hiikame? Ani baaxaa qawwee isheedhaan an jette gallaan. Qoy, salaamannuun dursaa mi usseen waa nyaadhu, qaama dhiqadhu, hafuuraa fudhu. Qoy, ka sa'a barbaadde baatee sa'a barbaadde sonatti illee hin himin dhuftu. Ani baaxaa qawwee isheedha jette. Jedha aarii sanii rifeensanii yoo akkana gootu mormaan irraa buustee oolte. Akkasii ammayyuu waan waliin ta'iniif viidiyoo dheeraa wajjin waraabne, daqiiqaa 2 3 wajjin waraabne teenne, waan waliin galiniif durumarraayyuu agatti masanuu dirqiin teessee isiin manuu jiraatu isii argitaniif jechuudha. Kan viidiyoo agasanii isinii waraabeef jechuudha. Akkasiin maraachuu jirti. Waa'ee Sumayyaatti yoo deebinu immoo, Sumayyaan qumaara ajaa'ibaa na nyaatte, diraamaa ajaa'ibaa irratti bareedde, prank ajaa'ibaa na goote. Garuu kana hunda Sumayyaa qofaa miti. Nama ajaa'iba gargaare malee Akka an Yaman sanaa keessa jiru osoo beektu, akka an baatii kan hundaas taa'ee jiru osoo beektu, onnee godhattee kaatee hin dhuftu jechuudha. Garuu hawwaadha namni si gargaare. Hawwaa wajjin arge. Maaliif yoo kan jettan taate guyyaa ana si deemu hawwaan na gaafatte. Yoom deemtee irra deebitee na gaafatte? Eessa? Gara biyyaa. Maaliif na gaafatte jennaan lakki moobaayilii wayii obboleeyyan kiyyaa naa galteen Finfinnee nama naa kennita. Akkasii meeshaa wayii si kennadha. Akkasii dubbiin tolee haja guyyaa akkana deemaati guyyaa akkanaatti biti qopheessi. Booda yoo moobaayiliin maanuu meetan jedhuun kalaas marsaa itti aanu gaafa dhuftu sitti kennaa naan jette. Guyyaa narraa adda baafatte. Amma birrii hin fudhannee birrii na hanqatee jette hin binne. Ayyee rakkoo hin qabu dhiise. Isiin guyyaa ani itti deemu san na gaafatee narraa adda baafatte. Ani illee takka wanni fidduu hin jiru. Anuu kunoo guyyaa akkana gala jedhee viidiyoo waraabee jira jechuudha. Saniif akka sodaa biraa hin qabne hin beekti. Garuu isiin Sumayyaa himtee akka Sumayyaan guyyaa hin galu sanitti tikkeetti murattu goote. Guyyaa roobii guyyaa harbaa jechuudha. Guyyaa roobii guyyaa harbaa Sumayyaan tikkeettii murattee yoo an asii akkatti darbu isiin as darbite jechuudha. Akkanatti xayyaarri wal bira darbe jechuudha. Akkasii wal bira dabarre jechuudha. Yoo Finfinnee gabbuu isiin adanii gabbuute halkanuma san deemaa dhaqxee sanaa buute jechuudha. Jarman deemanaan jettee nam tokko akka hin iyyanneef akka nam tokko asitti hin eenyeef an gara imbaasii Jarmaniitti dhaqaa eegaa jedhaa namaan. Asii miti guyyaa Jarmaniin xayyaarri Finfinnee Itoophiyaa guyyaatti yeroo meeqa bu'aati torbaanitti guyyaa meeqa bu'aa san hordofaati jala naa deema magaalaa hunda magaalaa guddittitti illee xiqqittii illee bakka Jarmanitti xayyaarri itti buutti dhaqaati jala naa deema naa eegaa yoo achittuu ka buutu taate jedheetiniin. Homaa gochuu illee hin danda'ani garuu dhugamaaf dhugaa ta'u san viidiyoo isiin nu mul'isi jedhaatu waan ka'e eegaa ture. Isiin akkuma sheekni roobee jedhee amma kaakiyu jechuun jedhee roobee Adaamaa na fakkaachuun amma kaa jedhee akkasii Yaman Jarman na fakkaachuun amma kaa amma. Yaman Jarman na fakkaataa jirti amma. Jarmanii hin jijjiiramte Yamanii jedhee Jarman deemaa jirettee Yaman keessaa akkanaaf ganna baastee afaan nuti gabbaatu eedee isii Yamanitti dub jette jechuudha ilmaan tiyya guurratte. Kana hunda kanarraa dalagee ka gargaare hawwaadha. Sababbiinis guyyaa an deemu toltee adda baafattee gaafattee sa'aatii ana sitti ka'u waa hunda adda baafattee akka waan nama meeshaan akka kennu taatee haana sii ba'u eedee isiin Sumayyaan as seente jechuudha. Ajaa'ibumaa kun. Amma anillee viidiyoo irratti namoottan hedduu karaa keessatti hin dhuftanii maal naan jedhaa turtan. Sayid yeroo deemtu amma booda viidiyoo waraabini tokkoffaa jala sin deemine jettan. An abdiin kootu ilmaan tiyya jala deemuu dhiisu. Maaliif yoo jettan mumkin Sumayyaanu namni kun hagam takka ilmaan isaa jaalataa namni takka hagam takka waggaa kan hunda wajjin jiraanii irratti fuudhee hagam takka abdii qabaa hagam takka obsa qabaa hagam takka ilmaan isaatiif anallee na fedhaa kan jedhu abdii kutee dhiisa moo nama jala deema hanga dhumaatitti jettee na qormaatu illee ta'uu hin danda'a. Mumkin qormaata dabartettee guyyaa takka natti deebi'uu dandeetti. An haga danda'een jaluma deemee ima kadhadha jechuudha. Maaliif waan biraatiin kakadhu osoo ilmoo irraa qabaachuu baadhee yookaan dhiisatu ta biraa fuudhuu danda'a mire. Ilmaan tiyya illee waan irraa qabuuf haadha ilmaan tiyya waan taateef jala deemuun dirqama jechuudha. Jalan deemaa ilmaan tiyya arguun natti dirqama jechuudha. Ilmaan tiyya akka argetti daddarbee abbaa argetti facaasee biraa deemuu fedhu jechuudhaan. Namni ilmoo qabu qofa jaalala ilmoo beeka. Ka ilmoo hin qabne yookaan ka jaalala ilmoo hin beekne dhiisa abboo maal jala deemta maali jedha jechuudha. Akkasi an jalqabumaayyuu inumaa namni na aarsu iyyuu an nam tokko tokko eega ilmoo dhalee booda adda bayuu. Carraa ilmoon itti guddatu sun akka laala akka itti nama aarsitu keessattuu ilmoon ilmaan dubartii. Eega ilmoo dhalan booda adda ba'uu kan jibba waa hunda keessa waan biraa hin jibbuwan. Ilmaan eega dhalche booda jaartii fi ilmaanii adda ba'anii kophaa kophaa guddachuu kan na jibbisiisa. Eega ilmoo irraa qabaadhe ilmaan tiyyaan alatti akka jarri guddatu. Haga an guyyaa Rabbi umrii nu kaayetetti hanga jiraannutti wajjumaan guddanne wajjumaan dulloomne wajjumaan hanga Rabbi addaan nu baasutti ilmaan tiyyaa wajjin adda ba'uu hin barbaadu. Kanaafuu an abdiin kutuu ammas jala deemee hin barbaada. Bakka feete yoo isiin deemte. Ameerikaa yumaan seenne seenaan. Xurunxooroo isaa seente barbaadden seena. Akkasii. Kanaafuu namoottan hedduu maal jedhanii dhiisii mee yoo ka deemtu illee taate viidiyoo hin deema jettee waraabiniiti. Qat jedhiitu waan dhaqi bakkuma isiin jirtu sanitti irra ga'e irruma gabbuu jedhan. Akkasii miti dubbiin. Isiin akkas isin fakkaata malee Sumayyaan qaruuteedha. Mee amma guyyaan isiin as seente, guyyaa isiin sanaa seente guyyaan roobiidha. Roobii galgala deemaa yoo bultee achi geette sanaa yoo geette kamis hawwa wajjin oolanii waan barbaadan viidiyoo dalaganii achiin gabbayanii dhimma barbaadanii si fixatanii jumaan fixatanii sabxii viidiyoo gadhiiste. Har'i guyyaan sabxiidha. Isiin viidiyoo guyyaa kana gadhiisnaan galgala kana waraabuu jira jechuudha. Akkuma argin ala turellee viidiyoo illee ilaalle ture gama galgalaatti ilaalee yoo ilaalu viidiyoo waraabuu jira. Mungkin viidiyoon kun guyyaa sanbata guddaa isin bira gadhiifama jechuudha. Guyyaa 3-4 turtee viidiyoo kana isin gadhiisuun achi keessaa bakka jijjiirattu malee akka annama itti ergee daqiiqamatti achitti qabsiisuun beekti. Osoo viidiyoo waraabiin dhufe hin jedhin kan jettan isiinuu hin beekti. Bakka jirtu sanitti yoo viidiyoo gadhiiste akka dhufu hin beekti. Sana'aan immoo magaalaan akka wanti sanii miti akka Adaniitii fi akka Itoophiyaa san nan dhibdu. Sanaa keessa jiraanan akka ilmaan tiyya qabatteetu bakka abbaan bira hin jirnetti akka magaalaa san keessaa hin baane gochiisuu hin danda'a. Bilbila qofaan sa'aatii ammaa. Garuu isiin sanaa san keessaa baatu malee yookaan viidiyoo sanuu waraabdu. Sanaa san keessa iyyuu gabbaatu malee yookaan bakka biraa dhayitu malee. Viidiyoo san hin waraabdu. Akka bilbila qofaan as taa'ee keellaa sanaa itti sanaa keessaa ittiin bayan saniinitti namni akkana akka isin bira hin dabarre jedhee yaa isiin litma godhatte akka feete darbiti garuu ilmaan wajjin hin arganii yoo tasa dabarte malee jechuudha. Akka hin dabarre jedhee yoo bilbilee keellaa hundarratti eeganii qabuu arguu hin danda'an jechuudha. Kanaaf isiin qarooteedha. Ana mallee ittuma himaatumaan viidiyoo waraabatumaan deema. Maaliif yoo jettu taate akkasitti hin argadhu osoo akkasitti fiigaa dhaqee hin argadhu jechuudha. Maaliif isiin bakka sanii sochootu malee abadan viidiyoo gadi hin dhiistu. Amali isii baradhee jira. Garuu gama tokko wanni deeme eega kana beekte maaliif deemta kanaan jechuun keessa waan oolleef eega kana beeku waan deemuuf mungkiin yoo akka tasaa garaa laaftee wantummaan sanaatti yaman tas deebiteef yoo akka tasaa ta'e wanta as deebiteef yookaan walii araaramnaa yookaan yaman jiraachuu fedhii qabaattee Itoophiyaa amma jibbitee dhimma saniif yookaan immoo dhufee asittis ilmaan isaatu haa laalu. Yaa biyya yaman keessa jiraatu akkanan godhu duraanuu achuma wanti jedhee karoora akkasii qabaattee yookaan araaramuu fedhii qabaattee yoo ta'e yookaan immoo mucayyoo haadha ilmoo san akkuma jette Jarman jirti waa'ee isii adda baafachuu dhufe jettee siinu. Yooma isiyyuu adda baafachuu kan dhufu taate yookaan eegaanuu dhaqe booda yookaan walii gallu taate ittuu himee mucayyoo sanis akka barbaaddee argattutti yoo nurraa amanuu didde yoo san amantee natti araaramuu fedhii qabaattis taate san adda baafattee yoo yookaan fedhii qabaattus taate waan sanis haa tolchitee adda baafattu. Haa adda baafattu yoo dubbiin adda baateef isiinuu dhugaa yoo irra geette isiinuu dhugaa beekte mungkin araaramuu dandeetti tole jechuu dandeetti jechuudha. Ilmaanis nan mul'isuu dandeetti jechuudha. Akka anillee waan danda'u ni gargaara jechuudha waan isiin achi barbaadde yoo akka isaa kana gochuu fedhii qabaattu taate kanas gochuu hin danda'a jechuudha. Yoo fedhii akkasii qabaattu taate. Ni gargaara gargaarree wajjin dhugaa isiin adda baafattee waan barbaaddu adda baafachuu feeti miti waa'ee ilmoo mucattoo saniiti malee ayyuu fuutee fuudhuu baattee saniif nan galchu jette. Sanni godhaa yeroo dhumaa dhaqee hin kadhadhaa. Achiin booda gaafa gad deebi'e ayyuullee walii galaa hin jirru maal naan jette amma booda jette viidiyoo daqiiqaa muraasa qofa wajjin waraabne argitanii yoo na dhiisteetiin namni tokko jaartii dhiisee olii gad deemu badiin tiyyaa nan beeka ana badii qaba jaartii tiyyaa dhiisee baatii 2 guutuu taa'u torbaan 1 taa'u gaaf kaan dhiisee biraa Baahir Daar deema gaaf kaan achi Dirreedawaa deema hedduu dhiise ni beeka kana kanaan isii azzabee jira akka jaarsaa tolchee biran ta'in akka jaarsaa fuudhee olii gadi hin deddeemne jechuudha. Sanitti maaliif qullaa deddeemta maali maali jennaan ana amantii kiyyaan jijjiirree dassi haa jedhuu fi an kiristaanaa jette ammas yoo jaarsa taate ni bira tettee na barsiisuu waa hunda dhooguu fedhii mirga qabda jennaan amma booda Sumayyaa jala deemnaan ati dalagaaf deemaa hin jirtu dhalaa jala deemaa jirta isii bira deemnaan akka jaarsatti si si ilaalu jette na hiikteetiin mana kana boo qabda na hiitee jette jechuudha. Ani fata adda baanee jette jechuudha. Adda baanee deemna yookaan guyyaa mataa sii baata anillee manatti nan agartu mana kanaa bayaa jette. Kana jechuun maarree na hiikima jechuuf deemti jechuudha isiin adda baanee jechuu deemti. Ani ilmaan tiyya na jalaan caaltu ilmaan tiyya caaltu amma fedhi isirraa dhufe ansi jibbee bee hin jenneen ansi jibbee sii kan jenneen isirraa dhufe ofii hin deemaa yoo na dhiistee ka deemtaatti hin deema jette yoo deemte illee ilmaan tiyya naan caaltu sababa isii kana ta'e Yoo isin amma waan asirratti haasa'uuf Sumayyalleen haa beektuuf asirra himaa jira. Maaliif? Wanti bultii kiyya kaas jiru diigu jiruuf amma Sumayyalleef ta'uuf haa beektu, ilmaan tiyyaaf ta'uuf haa beektu. Sumayyalleen jechuudha. Yoo beekte garaa nyaadhee naa jechas ayyuullee wal dhabee naa jecha bultiin isaa sun akkasi diigamaa jirti. Isii qofa jaalatee isii qofa filatee wajjin taa'aa hin jiru. Ana akka waggaa kan hunda wajjin jiraannetu guyyaa takkallee waggaa takkatti abdii kute akka hin jenneef waggaa shanillee maan taane an jala deemuun dhiisu jechuudha abdiin kutu. Ilmaan xiyyaa miti waggaa shan irraatu yoo argadhe maa abdiin kutu jechuudha. Yoo amma abdii kutee dhiisee isiin akkasuma hadhooftee waggaa 50 guutuu na mul'isuu baatte hoo. Naa meeqa jira akkas wal godhu. Ni beeka nam biyya arabaa keessatti hedduu arge jechuudha. Tasaa jaarsi irra fuudhee osoo isiin ayyamin akkasii wal lolanii dhimma adda addaatti wal jibbanitti ilmoo jalaa dhoyfattee hanga gaafa inni du'uutitti ka ilmoo itti mul'isin jira jechuudha. Wanti akkasii akkasii waan jiruuf ani waan akkasii hin barbaadu jechuudha. Ani waan na jibbisiisu keessa jaarsaaf jaartii wal fuudhanii osoo ilmoo hin dhalin osoo adda ba'anii homaa miti. Garuu eega ilmoo qabaatan booda osoo ilmoo qaban adda ba'uun immoo waan fokkataa isu waan na jibbisiisan. Waa hunda caalaa wanni biraa hundaa dadhabamu. Eega ilmoo wajjin qaban ilmaan kophaa kophaa facaasanii waan na jibbu keessa ani san namni gariin jaalatuu hin danda'a, barachuu hin danda'a, beekuu homaa ittiin fakkaatu fa'a. Ana garuu sanuma jibbu umrii kee keessaa waan akkasii na jibbisiisan. Nama biraatillee hawwii hin qabu. Eega ilmoo qabaatan booda jaarsa jaartiin akka wanni fedhe yoo lolan wanni fedhe yoo balleessan dhiifama waliin gaafatanii deebi'u. Osoo ilmoo qabaatan rakkoo hin qabu. Osoo ilmoo qaban garuu adda ba'uu san jibbaan. Carraa ilmoo sanii akkamii guddatti? Yoo haati qabattee dhiira biraatti heerumte ilmoo sana akka fedhe godhati yaa miti hin jibban jaalatu akka ilmoo ofiitti. Yoo immoo abbaan fuudheetiin hin galeen dhalaa biraa irra fuudhe haati sun akka haadhaan taatuuf tanaaf ka ofii qofa jaalatti hin jibbiti. Oma akkasii kana na jibbisiisan. Jibbisiisa kanaafuu akkas akka taatu hin barbaadu ilmaan tiyya nama biraa wajjin akka guddattuuf fedhu. Hanga jirutti hanga du'utti anumaa wajjin haa jiraattu fedhii waan qabuuf an abdiin kutu ayyuun ilmaan tiyya naan caaltu. Anillee yoo isiin har'aan Sumayyaa bira ka boru deemu taate yoo isiin ka manaa baatee ala bultee namnu naa hime har'a booda anillee waan isiileen akka azabamtu hin barbaadu deemtus haa deemtu. Silaa jaarsa jaarsi nuu adda ba'u maarree. Oma qabu adda qoodatame birrii 10 yoo qabaadhe 5 adda qoodannaame. Oma Itoophiyaa keessa jiru miti waa Yaman jiru isii ilaallatu. Kunillee hin taane jechuudha. Anis ammas gadi hin teenne ammas deebi'uuf deema. Kara deemtudha. Deemsi kiyyaan ooltu. Rabbuma deeminaan jedhee haga inni deeminaan jedhee ma deema. Guyyaa tokko seeraan na teessisuu waan danda'uuf jechuudha. Inshaallah guyyaa takka seeraan na teessisuu waan danda'uuf guyyaa takka tasgabbaa'ee boqonnaa fudhee jiruu bareedduu jiraachuu taa'uu hin danda'a. Amma haga inni zoornaan jedhee ma zoora. Namni dalagaaf olii gad zoora. Ani ilmaan tiyyaaf jaartii barbaacha olii gad zoora. Taan barbaachaaf deemaa tuun mana keessaa na barbaachaaf balaa na buusaa coggoorraa na gubdi. Haa ta'u kaa maal godhare ayyullee yoo diddee deemte homaa miti isirraa dhufee nagayaan haa deemtu. Maaliif waldhabbii guddaa ture viidiyoo daqiiqaa lamaan sanuu dirqiin akkuma isii wajjin jirru isinuma mul'isuufi malee rakkoo cimaa uuma jirti jechuudha. Haasofni isii kalas anifati nu ga'e jechaa jirti. Mana kana gabbaanan na hiiki jechaa jirti jechuudha. Ani immoo gabboon kiyyaan oolu yoo mana kana gabbee akka hiikamte beekuu hin dandeettan jechuudha. Saniif deemti. Wal hiinaa waliin hiinuu inteetti inteetti illee immoo of duraaf kan isin ibsu ta'e jechuudha. Isiin akkas waan jechaa jirtuuf isirraa dhufee yoo deemte illee takka homaa gochuu hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu namoota hedduu viidiyoo waraabina akka waan dhageechaa jirtan isiin bakka sanii waan sochootuuf an viidiyoo waraabatumaan deema bakka deemullee rakkoo hin qabu. Yoo isiin kan maaliif anuyyuu dhaquu baadhullee bara haga ganaan dhufuu jira jedhee dhaquttis hin eegu beektanii anis. Akkuma isinuu yaaddan sanitti anillee bakkuma isin ni amma jira jettu sanitti naannoo amma isin jiran jettu sanitti bakka hundaayyuu nama ittiin ergaan. Namni ilaalaa garuu hin jirtu sa'aatii akkana deemtee guyyaa akkana deemtee jedhan jechuudha. Amma bakka isin itti waraabde san tolchee beekee jiraan. Beekee jira bakka san ni beekaa jechuudha. Hoteelota sana akkas jirtu iddoo waan beekuuf iddoo san siree akkasii qabuu fi barcuma akkasii teessoo akkasii qabu san soofa akkasii tolchee beeka. Hoteela san tokkicha qaba meeshaa akkasii. Sanillee beekee daddaa san ta'e waan namallee itti argee jira. Hin jirtu jedhan. Isiin guyyaa 2 3 jettee viidiyoo har'ee waraabde. Boroo dhimma ofii fixattee gaafa achi baatee gara biraa deemte qofa viidiyoo gadhiiste jechuudha. Anis taafteef immoo deemee wanti hin jira. Inshaallah isin du'aa immoo godhaa deemuun keen oolu. Yookaan achitti Yamanii wal agarraa yookaan Finfinnee yaasuu birraa wajjin viidiyoo waraabaa waliin dachaana. Akkasii isinin jedhaati du'aa immoo godhaa homaa gochuu hin danda'amu. Ayyullee yoo tasgabbooftee teetteef du'aa godhaa fi yoo diddellee immoo homaa gochuu hin dandeenyu jechuudha. Inni qofti dalagaan qofti Bu'aan qabduuf ta'e isii waan narraa barbaaddu, jaalala narraa barbaaddi, haan bira ta'uu barbaaddi fa'a. San waan barbaaddu fa'aaf walii galuu fa'aa dhabuu dandeenya. Akkasii ammallee immoo yaa hanga asii ka'ee deemutti ciqiciqiin teenna. Hin ooltu, rabbi keerraa godhu. Yoo isin takka dubbatte aanaan takka irra dhugaatuma akka coggoorran kee guutuu gubatee hin dhumanneef, yoo isin waa jette, yoo isin waa jette jedhaatumaan hanga rabbi na jiraachisa jiraataa deemaa jechuudha. Silaa rabbi na faradee. Akka isin jedha, hordoftoota daawwattoota keenyaa, homaa gochuu hin dandeenye, du'aa nu godha isin jedha. Hanga ammaa wanti ittiin dhaggeeffataniif, waan na yaaddaniif, karaa keessattiin dhuftanii kana gorsitaniif, koomantii jalatti waan adda addaa na himtaniif, an gorsa keessan tuffadheeti miti, isin dhaguu dhabeeti miti, garuu siistama Sumayyaa waan beekuu fi hanga isin na gortan san isin caalaa beeka jechuuf osoo hin ta'in, siistama isin tolchee beeka jaartiitii waan taateef, waan isin gootu waa hunda waan beekuuf jecha isin jalaa cacallisaa jira. Kanaafuu naaf galatoomaa, naaf ulfaadhaa, bakka jirtanitti nageenyi isin wajjin haa jiraatu. Hanga ammaa waan daawwattaniif hedduu naaf galatoomaa isin jedha yoo isin ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ። አትጂብኝ ውዴ፣ ያወኩት